Gaafa masgiida jaarru furmaata qaba. Gaafa masgiidni gubatus islaamummaan furmaata qaba. Takbiir. Amantii duniyaa irratti fala beeku. Amantii qabiriitti furmaata beeku. Amantii dirree qiyaamaatti furmaata beeku. Amantii dhaqaaf gala beeku. Amantii rakkoo bal'ina keessatti furmaata kaa'u qabnaanii bati takbiir. Kun maaragiidha. Kanaaf kallattiin ittaanu ulamoonni keenya wanni nu qabannu wal hadhageeffannu islaamummaadhaaf qalbii cabne erga ta'e wal hadhageeffannu ittaan sinee kan nu goonu masgiidani ijaarra warri jette harka kee akkamitti ijaarra akkamitti masgiida ijaarra akkatti masgiidni gubate ijaaramu ulamaa islaamaa beeka ilmii isaa takbiir wal dura deemne wal dhageenye waliin hoogganamne masgiida kaleessa bakka kanatti dhoqqeef cidiin galgala gubate har'a inshaallah biizinillaahi alkariim fooqii istaandaardii kana eeggatetti jijjiirra takbiir garuu masgiida ijaaruu waa lama sadii barbaada إنما يعمر مساجد الله نمني مسجد جارو نما ربي بويا كرات من جري ربي قرآنان جل كبا أنا يفسم مسجد جارو قلبي كين يبني كبين كين يتمرت السنة بيكم زكين يتمرت السنة إيمان كين يرجع تابني مسجد إسلاما إذا كانوا كباميتي إذا فلسطين تركت أجرني جار ردي بني تكبير كنا ummanni keenya wal dhageenye yoo jenne masgiidni tarii isa har'a gubate qofatu hin taane diinni kan biraa gufuuf karoorsuu danda'a. Wal dhageenye. Kanaaf ulamoonni keenya gara kanatti kottaa Sheekh Mahammad Nuur Sheewwan koreewwan jirtanu gara kanatti kottaati. Buusitti agallu warri jettan eme rakkoon keenya ni baha ka masgiida gube gariin to'atameera kana beni to'atama hanga dhumaatti si waliin dhaabbanna hanga rakkoon keenya abbaa argatutti si waliin dhaabbanna warri jettan takbiir xumura irratti ergaan sinii dabarsu ummataa wala dhageenyu ergaan numarra sinii dabarsinu birriin jalqabnu goyaa jalqabuun miti jalqabaan jirru birriin akkatti fuudhamu qaba akkatti hojjennu qabna kanaaf kallattii xumuraa nu keeyannu dhaggeeffataa yaadan fuuna yaada bal'aatti mootuu kan oollu xumurarra yaada nama muraasarraa kallattii garaa garaarraa ni fudhanna kanaaf ربي نوانا نصر آمين يا رب يا رب نصر أدوي كين يا ربي حقب آمين أدوي كين يا ربي حقب كدوكات يا ربي حقب يا دني بدنا أمتا أكملتي يا دني بدنا ننا بدا سني سونا بدركني كديتا يا دني بدنا أنا بولتي أتراجع سنة تو كويا دكني نا تكبير إنك يفتو برا بولتي أترا اسم من كي سمتورتني إني ألكني بويا سبتا برا كنا وجهنا سدي أبورتين كم يبانته إذا كيف نوري جتن تكبير الله أكبر الله أكبر فرجوت أبو الزياد جابت للرب فرجاب الجبار الله أكبر الله أكبر جابوا بالي نفني متي إرقادي لنا كيفنا تكبير الله أكبر فرجوني نوتاقا ما نربي سرقة
Media ada kamu boleh tanya ke media. Assalamualaikum warahmatullahi Ummani Muslimaa iddoo hundatti godinaan osoo addan bahin aanaan osoo addan bahin ilaalcha siyaasaa tokko malee boondii laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah tokko nu gochuu keessaniif Allahu Akbar. Gammanumaan barattoota keenya hunda bakka bu'ee hirmaattonni keenya sadarkaan jettan xiqqaa hamma guddaatti galata keessan Allahu Ta'aalaan jazakumullahu khairan jenneerra. Gammanumaan gama barattoota bakka bu'ee wanta dubbachuu barbaadu tarii barattootnis maaliif dhimmi kun maaltu isaan kakaasaa tasgabbii kan dhowwaaru maalii wanta jedhu tokko qofa isin tuquudha. Tarii wanti tokko ta'uun dura akkuma beekamu itu dursee pireer probleemii wayii yookiin koozii wayii osoo hin ta'in itti yaadamee wanti hin godhamin wayii ta'ee hin jiru waan ta'eef tokko kan barbaadnu immin jalqabuma irratti barattoota bakka bu'oota isinitti immoo barbaadu barattootni qaama nageenyaa godina kana majlisa dabalatee hawaasa dhimma kana qofatti kennee qaamolee kana qofatti kennee dhimma kana bakkaan nu gahu yookiin dhimma kana dhibba qorattanii nu qulqulleessitu kan jedhurraa amantaa akka hin qabne isinitti himu. Inni kunis maaliif kan jedhu qaba. Kaleessa dheengadda nuyi barattoonni daa'imni jechuudha. At maximum ijoollee umurii 18 qofa. Carraa barnootaa jedhamee godina garaagaraa irraatii kan walitti qabamnee dhufnee as geenye gaafa as dhufnu barnootaaf sammuu qopheeffannee dhufnee jechuudha. Sammuun keenya ilaalcha politikaa isa dhiibbaa cuucaa amantaa hacuucaa jiruu fi quuqama jiru irraatii takkaa tasgabboofnee mooraa kana keessatti jechuudha. Takkaa guyyaa tokkollee barnoota keenyaaf iddoo kennine isa kaayyoo samaatii keenya gara baanee dhufnee isa borii keenya karoora sammuu qabnu sanaa milkeessuudhaaf akka hojjennee irra yoo jedhe nan sosiisu. Kanaaf 2014 gaafa dhufneerraa kaanee jechuudha. Gaafa dhufnee mooraa kana seennu akkuma beektan uummata muslimaatiif eega shahaadataniiti salaanni akka dirqama ta'e beekamaa kana asii ol dubbachuu kuuf miti. Salaanni waajibaa sun illee hamma hin salaattanuu sadarkaa jedhamutti turre. Gaafa jalqaba dhufnee mooraa kana seennu salaata waqtii shananii salaata jamii tokko uummata muslimaa irratti dirqama ta'e salaatuudhaaf illee nu salaachisuuf hayyamamaan turre jechuudha. Daarektoroota dabalatee qaamnoleen manneen barnootaa kanaa hundi isaanii. Isa kana sochii barattoonni godhaniin ijoolleen barnoota isaanii isa bakka bu'anii dhufan. Amaanaa maatii fudhatanii dhufan. Kaayyoo borii isaanii isa kan hawaasa isaanii sana dagachiisee rakkoon jiru kun tarii namni kamuyyuu amantaa isaatii cokkolamu akkamitti isa boriitti yaada akkamitti rakkoo siyaasaa rakkoo ikonoomii furuudhaaf yaalla jalqaba amantaa keenya bakka qabsiisuu qabnaa isa jedhu barattoonni hundi dhiiraa shamaraan barnoota isaanii dhiisanii kaayyoo isa qabatanii dhufan dhiisanii jechuudha qabsoo amantaa keessa kan turu. Isa kana isinis tarii hawaasa dabalatee qaamoleen garaagaraa yeroo ta'iin beekamaan tokko kilaaimaaksii isteejii irra ga'e wayii wanti dhaga'amaa ture ni jira. Sanaan dabalatee bara 2014 gara dhumaarra ijoolleen xumurarra hiriira ba'anii turan. Hiriira ba'an sanaanii gaafiin gaafatamaa ture itu hiriiran bahin durayyuu jechuudha. Mirgi salaata waqtii shananii mooraa kana keessatti salaatuun nuuf hayyamamu jalqaba. Itti aansee salaata jummaa torbee barattootni kuni akkuma uummanni muslimaa godina kana godinaalee mana barumsaa kana jala jiran hunda uummanni muslimaa Itoophiyaa fi addunyaa salaata dirqama ta'e kana iddoo tokkotti walitti qabamee salaatu nutullee salaatu qabna mirgi kun nu kabajamuu qaba barnoota keenyaafis amantaa keenyaafis mootummaan qaamni bulchiinsaa hundi bakka kennuu qaba walqixxummaan amantaa beezikaalii mana barumsaarraa ka'ee kabajamuu qaba isa jedhu tokko gaafii kana qofaaf osoo mirga nama biraatti amantaa nama tokkoon tuqin isa kana qofaaf qabsaamaa ture. Tarii manni barumsaa ijoollee selektiif godhanii fidanii rakkoo keessanii sidiif mariisifnaa akkana godhamaara maal gaafennu walumaa galatti wanti nu godhaa turre hundi isaayyuu gurri kennamuufii hin dandeenye jechuudha.
sana booda ijoolleen dhimmi kun gaafa itti jabaatee hacuuccaan ukkaamsaan kun itti cimee jedhu xumurarra gaafa hiriira ba'an qaama majlisaa qaamni nageenyaa bulchooti godinaa dabalatee siluma gaafa rakkoon dhaqee futee iddoo isteejii olaanaa dhaga'e qofaa jechuudha kan dhufamu. Gaafa sana ni dhufanii wanti jarinuu godhan wanti qabatamatti kana jennu hin jiru rakkoo isa kaleessa dheengadda ture osoo furmaata qabatamaa ifaatti kana jedhamu tokko irra nuun gahin jechuudha. Isa sana dabarsanii hiriira bahuun keenya sun barattoota keenya keessaa barattoota 3 nu jalaa ariisise. Kunis manni barumsaa barataa fedhii barnootaa qofaaf dhufee siyaasaa fi dhimmoota biraa irratti xaxee jechuudha. Kana yoo jedhu mana barumsaa qofa tokko irratti godhe osoo hin taane qaamni turu hundi fedhii barataa mirga isaa amantaa isaa kabachiisee barnoota isaa akka amantuuf baratuuf hayyamamaa waan hin taaneef barataan keenya nu jalaa ari'amee jechuudha. Isa sana barattoonni qofaa isaanii ijoolleen daa'imni wal gurmeessanii hanga sadarkaa naannoo Oromiyaatti hanga darbeellee hanga federaalaatti ofii isaanii qofaa of danda'anii ijoollee bakka buusanii deemsisanii falmisiisaa turanii falmii yeroo dheeraa booda barattoonni sun waggaa tokkoof eega barnoota isaanii irraa doofattafaniiti nuu deebi'e. Rakkoon sun achi qofatti nafne. Eegana as keessatti illee akka salaatu nuun hayyamne gabbaanii hawaasa wajjiniin akka salaata dirqamaa isa ibin isa guyyaatti 5 miti torbee keessa guyyaa tokko illee nu hayyamuudhaaf hayyamamaa fi qophaa'aa hin turre. Sana booda ituu ta'uu yeroo booda sadarkaa masjiida ijaarrachuu irra geenye masjiida kana ijaarrachuudhaaf jechuudha. Jalqaba ijoolleen aduu keessatti anfii sana irratti simintoo irratti dhakaa irratti salaata jummaa otoo asiin doorsifamanuu otoo asiin gidirfamanii mooraa keessatti salaatuun hin danda'amu. Salaataa fi dhufne barachuudhaaf dhuftanii manni kuni mana barnootaati malee mana amantaa miti yoo jedhamu amantaa keessan gaggeeffataa barachuun hin danda'amu waan jedheef barattoonni immoo lakkii boriillee siyaasni biyya kanaa nu ilaallata ikonoomikaalii biyyi kun dubatta fuun isheellee nu ilaallata amantaadhaan illee walqixxummaan sabummaa kan amantaa jirullee dhumatu kabachiisa waan ta'eef isa kana immoo har'a sadarkaa barataatti ofii keenyaati gochaan agarsiisaa achi gahuu qabnaa miira jedhuun barnoota isaanii irraallee of kennanii jechuudha. Dhakaa irratti salaataa taraawiha amma bara darbe jechuudha ramadaana dheengadda darbe duraan dukkana guyyaa jiru rooba keessa qorra keessa dhaabattee ijoolleen salaataa turte. Achi qabsoo kana hunda booda masjiida ijaarrachuu irra gahamee jechuudha. Masjiida kana ijaarrachuudhaaf qabsoo godhe nuyi rabbitu beekaa isa kana tarii isinis qaamoleen bakka jirtanii nu dhiphataa turte sadarkaa irratti illee ta'uu maallaqaan nu deeggaraa turtan hunda keessanii iyyuu rabbiin jazaa keessan kaffalu jira hin beektu eegaa achi keenya jenne immoo jechuudha. Rakkoon kun walxaxaadha. Warri godina kanaa gaafa dhufan godinni keenya godina nageenyaan beekamtu godina tasgabbooftu waardiyyaa nageenyaa kanuma qofa kan nutti lallabamu guyyaa hundayyuu yeroo dhufan. Garuu nu waardiyyaa nageenyaa ta'uu jira eegaa asnusne boqannee walqixxummaan amantaa mooraa kana keessatti nuu kabajamee illee wanta guddaa miti barnoota keenya barachuu hin dandeenye. Barataan keenya ajandaa siyaasaa irraatii darbee barnoota isaa irra gad taa'ee qayyabatee ijoolleen aadaa dubbisuu horattee ijoolleen ija Oromiyaatti jedhamtu kun bor biyya bakka buuti jedhamtullee akka qophaa'aniif wanti irratti nu hojjetu tokkollee hin jiru. Barra darbee 2016 PDF'n tokko maqaa argamaa keenya sallallahu alaihi wasallam isaaniin hangafee amantaa hunda kan amantaa keenya kan ilaallatu hunda kan xiqqeessu itti yaadamee ta'ee jedhamee qopheeffamee qindeeffamee firamee barataa gidduutti rachaadha. Inni sun sa'aatii kamirra sa'aatii barataan qormaataaf qophaa'u qormaata faayinaalaa jala gahee moodelaa jiru barataan kan dorgomu akkuma beektanu as qofa miti bultiin addaa 7-8tu jira naannolee biroo keessa sana faana dorgomna. Exaamidha sana faana dorgomu. Sa'aatii sanatti ta'ee jedhamee barataa musliimaa kun achiin ga'in boruu siyaasa biyya kanaa keessatti musliimni qoodan fudhatin. Dinagdee biyya kanaa ceesisuu keessatti musliimni qoodan fudhatin. Amantaa isaa hacuuccaa jara jaarraadhaaf ture kana borullee bakka bu'ee hin kabachiifatinii qaama jedhuun itti yaadamee qindeeffamee yeroo ijoolleen itti silaa qormaataaf qophaa'anii gita isaanii iddoo biraa jiran faana dorgomuudhaaf dandeettii isaanii agarsiifatanitti fidamee saayikooloojikaalii ijoollee irratti gadhiifame inni kun. Gaafa sana rispoondiin qaamolee bulchiinsaa godinarraa fi karaa majlisaa jiran maal ture? Warri qaama nageenyaa gaafa dhufanii akkuma nama isinitti munuhee godina waardiyyaa nageenyaati godina tasgabbooftuudha waan hundaan beekamtu fakkeenya kana qofatu nutti kaafama. Gaafa dhufan rakkoo keenya sanaaf maaltu nuun jedhamaa ture?
barattoonni tarii hin tasgabbooftan yoo ta'e rakkoo kaaftu yoo ta'e nuyi birgeedii meeqa qabnaa isin miti shanee meeqallee kan jilbeeffachiifte qabnaa kanaaf gama sanaan sodaa qabnu akkas jedhanii barataatti dhaadatu. Barataan itti dhaadatamu kunneen barataa muslimaa kan amantaa isaa tuqame kan mirgi isaa sarbame kan walqixxummaan isaa kabajamee fi hin jirre achi as deebi'amee qaamni nurratti alaa qindeessee dhufu sana warri nageenyaa fi bulchiinsa bakka bu'anii jiran rispoondii jedhanii nuuf laatan isa kana. Nuhi ituu umurii daa'imummaa fi dargaggummaa irra jiru. Ituu beekumsaa fi hawaasuma muuxannoo tokkollee kan hin qabaatin ijoolleen tasgabbaahanii ituu ijoolleen dhagaa tokko darbatanii nageenya tokko hin faanin. Ijoollee amantaa biraa amantaa faallaa nu keessa ta'anii wanta sana ijoollee keenyatti dabarsanii jedhan sanatti ituu arrabaan ijoollee waa tokko jedhin rispoondiin kun nu laatamuun gahaadha feeriidha hin jettu kan. Inni kun gamanumaan nu beekamu qabu. Rispoondiin jarri nuuf laatan kan achi ishii haa ta'uu jenne. Dhimma keessanii akkana iddoo tokkotti furamuun hin danda'amu. Kanaaf maaltu godhama? Barattoota keessa selektiivli namoota ta'e filannaa dhimma kana amma dhumaatti duuka deemee qoratee agahee iftoomina bifa qabuun iddoo iddootti sadarkaan erga kan isin beeksisaa deemu ijoollee bakka nuu buusaa jira. Tolee jennee ijoollee bakka buusan. Ijoollee bakka nuu buunee kaayyoon nu bakka buuneef kana yoo ta'u maaltummaa irratti godhama asii achi ba'anii jalqaba irratti intala dookumentii sana mucaan amantaa biraa itti dabarsee fuudhanii situ dookumentii kana ijoollee biraatiif tiraanisfoor godhee dhimmiin kun akka babal'atu godhee ijoollee fi ijoollee walitti buusee. Eenyudha kun barattuu muslimaa kan amantaan si arrabsamaaru kan nabiyyiin si hordoftu sallallahu alaihi wasallam arrabsamaaru kan barattoota barnootaaf qophaa'anii duraa ka'ee cuuccaan amantaa eega mooraa kana dhufan takkaarraa boqanne irratti achi qaamni nageenyaa warri bakka bu'ee walqixxummaa amantaa kan siyaasaa rakkoo biyyi kun qabdu furuu nuufillee bakka bu'ee rakkoo nageenyaa har'a nu mudatu kan siyaasaa har'a nu mudatu kana nuu furuudhaa jedhee kan nu utubu akkas jedhee barattuu keenya doorsisee intalli asii baate sodaachifamtee boojjifamtee jechuudha. Hamma nutuun bakka dhimma kana dhiisee ofii kootii argitamee itti lubbuu dhabee jettee barattuun nuyi dhimma sana duuka deemnee hamma dhumaatti nuuf hordoftuu jennee achi deemamtee burjaajeffamtee doorsifamtee akkasitti dhimma keenya nuuf hordoftu kan jenne akkasitti nuuf fudhatu yookiin akkasitti nurraa fudhatanii jechuudha. Gamanaan kana nu ilaala. Akka amiiraatti kan nu bakka buusnee ergine gaafa dhaqu qorataa yakkaa bakka barataan kun argamutti iftoomina wanti kun haa qoratamu. Bira ga'u jennee kan bakka buusne deebi'ee maaltu ture maaltu raawwataa ture koolii akkam ture maal isatu raawwatama samasitti kennee jechuudha. Inni suni hangam akka qaamni nageenyaa kunillee dhimma kana qabatee hatattamaan fala barbaadudha. Fala murtoo beeksisaa barsiisaa horiilee rakkoo kun akka itti fufneef godhamu kennuudhaaf akka hangam akka duubatti oolifatu kan agarsiisudha jechuudha. Kanarraa shakkii qabnaa? Isa kana. Achi barattoonni dookumentii kana fidanii ijoollee gidduu facaasan maal godhamu yeroodhaaf fuudhamanii asii baafamanii geeffamanii waajjira poolisii qabsiifaman akkuma inni eerame kun akkuma har'a jedhamu kanaa jechuudha. Eega eeramanii booda gaafa jalqabaa manni barumsaa barnootaa hunda irratti iddoo biraatti illee akka deemanii ijoolleen kun hin barannee isa jedhuudhaan ture. Garuu yeroo booda torban lama waan akkasii kan hin caalee achi tursiifamanii akkuma beektan qaalli nu bakka buufannee dhimmicha amma dhumaatti nuuf hordofuu jennee akka kanaan rispoondiin itti laatamaa ture waan ta'eef yeroo booda bakka jaritti gadhiifamanii beennu ijoolleen sun illee amma deemanii iddoo biraatti barataa jiru kan nu dhageenye. Dhimma biraatiif ari'atamanii ofii isaatiin manni barumsaa rakkoo isa duraan qabu siyaasaan jiru ijoolleen durii kaatee barnootaaf qophaa'aa taatee barnoota sirnaan qayyabachaa har'a hin geenye sana rakkoo koosii sanaan dhufee barattoota amantaa daa'effatanii yookiin maqaa amantaatiin ijoollee gidduutti jeequmsa uuman jedhamee ijoollee barattoota kamtu ari'ama ijoollee musliimaatu deebi'ee ari'atama. Rakkoo biraatii ari'atame warri kun rakkoo amantaa qabu rakkoo kanaa qabu jedhamee ijoollee keenyatti deebifamee murteeffamu. Kun murtoo haqaatii jamaa. Hoo jechuudha. Akka kanatti ifaajii kana hunda keessa darbitee barattoonni qarshii ispiriisiidhaaf saabuna qalamaaf maatiin erguuf irraa walitti corattee masjiida kana hamma humna isiitti wayi waattee jechuudha. Utuu asii gamanaan barnootaan dorgomtu gamanaan
warra biyya jiran musliimota iddoo biraa jiran obboloota keenya deeggarsa gaafata. Ijoolleen aduu keessa deemtee popkoonii gurgurataa masjidarra naannofti. Kadhattuu taatee jechuudha diinii rabbiitiif amantaa kana as keessatti gadi dhaabna isa jedhuutiif gaafasiin hamma humna ishee masjida kana ijaarrattu akkuma isin argitan akkuma uummanni bal'aan argu dhufee bara kun masjidni keenya sadarkaa kanarraan gahannee ijoolleen amma yoonaa ijaarsi isaan xumuranii asirraan geenye jalaa buusisan. Ammas taanaan qaama kana raawwate tarii namticha qabameera jedhamu kana nuyi barattoonni nu qaama dhimmi ilaallatu yookiin dhimma kana sirriitti caala muuxannoo qabu. Sakatta'uu miti nuyi bira geenye akka inni kibiriitii lamaan itti qabsiisee achi ijoollee jalqaba irratti birmannaa dhufan dubartoota dabalatee maal ishee gootaa jedhee ari'atee deemsisee biyyuu hin qabna. Kana qaamni nageenyaa wayii bakka bu'ee Allahu Akbar! Allahu Akbar! namni masjida keenya nu jalaa dhufeen bakkee guyyaa jechuudha. Halkan miti dukkana keessa miti itti yaadameeti dhufee asxaa isaanii tuqaa ture eeganaa isaanii keessa buusee kibiriitii itti qabsiisee masjida keenya beenzinitti kafameetu akka mul'atu. Tarii cidiidhaan gubame yoo jedhe cidiin tuma gubatee har'aatti kan kuma garuu cidii bira darbee itti naanna'ee badaasaa gubee masjida keenya isa sanaaf qaama gubee yoo baasu nu qorachuu nu qabu kana waan qaamni nageenyaa yookiin kan inni talaala hojii guddaa ta'e isa kana nuti bira geenyu. Isa kana alatti isa kana nuti iyyuu himatee inni dhugaadhaan qabameera. Ejaasitti qaamni dhimmi kun ilaalan caala muuxannoo qabu immoo eessa gahee maal wanti haaraan eegamu argame maaltu jira. Ammas immoo akkuma sakaleessa leengadaa gaafa rakkoon argame sana namni tokko qofti qabamee tokkoon sana qofaan akka hin bahamne ammoo kun hojiin duubee jiru mootummaatti bira gahamee beekamaadha. Namni kun ofii isaatii kan godhe miti ta'e jedhamee itti yaadamee qindeeffamee akkuma isin beektan dookumentiin bara darbe gadhiifamee yeroo ijoolleen moodela qaban yeroo qormaatan ammallee guyyaan irraa akka Oromiyaatti guyyaa moodelaa ture ammallee itti yaadamee yeroo qormaataa kana keessa godhamuun isaa waan namni dhuunfaa qaamni bulchiinsaa qaamni nageenyaa bakka bu'ummaadhaan nama qabame tokkittii sadamti kan nu barbaadu. Rakkoon har'a mul'ataa arguun har'a qofa miti kan ta'e kaleessa deeggaras erga as dhufneeti walumaan waan argaa jirru waanuma itti fufee jirudha waan ta'eef rakkoon kun adabbiin barsiisaa ta'e kan barattoota dabalatee hawaasa amantaa isaatiin tuqamee iddoo iddoodhaan wal gatee as jiru kana nu tasgabbeessuu danda'u iftoomina qabu nama tokko sana otoo hin taane qaama rakkoo amantaa islaamaa fi uummata muslimaa irratti durii ta'ee taxaaru kan akka barataan barnoota sarara duubatti hafu shoora baha daaru kan akka hawaasni walitti bu'u godhaa hanga dhumaatti akka itti deemanii nu qoratan iftoominaan bakka irra gahame akka nu beeksifamu hawaasa fuulduratti akka waadaan nu galamuun jedhama. Gaafa jennu immoo lafarraa harkifachuu tokko malee barataan moodela silaa guyyaa har'aa fudhannu dhimma kanaaf qabamnee jiru. Dafee barataan akka miira keessaa ba'ee ijoolleen daa'imni akka barnootatti deebi'u. Hawaasni muslimaa iddoo iddoodhaan itti hirmatee jiru kun akka tasgabbaa'ee galee hawaasa naannoo isaanii tasgabbeessuuf daftanii yeroo dhihoo keessatti akka qaamni dhimmi ilaallatu dhimma kana akka xumuraa argatu bifa iftoomina qabu jalqabaa hamma dhumaatti koosiin duuba jiru qaamni wal xaxee ta'ee jedhee gocha kana raawwate hanga dhumaatti nu qoratamee ifaan nu mirkaneessuun jedha. Gama barataatiin immoo wanta jechuu barbaadu qaamni dhimmi ilaallatu ammas fuulduratti majlisarraa qaama barataarraa akka sabara darbee sana ijoollee nu keessaa fuudhanii achi bahanii ka'anii ituu burjaajessii tokko malee iftoomina hanga dhumaatti barattoota duuka deemanii dhimmicha nu daawwatanii bifa iftoomina qabuun qorannoon hundi fuuldura jiraatti nu godhamee ijoollee biraan nu gahaa jalqabaa hamma xumuraatti akka nu adeemamu jenna. Barattoonni immoo kana dhageessanii ergaa amiirri keenya nutti himaa sheekonni keenya hangafoonni abbootiin haadholii keenya kan hundayyuu dhageenyee amaanaan nu har'a nurka jiru amaanaa
dhuunfaa keenyaa miti kan maatii kan hawaasaa kan rakkoo amantaa